Ya, kabar yang total, dosota, media madanaganya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar ini sial, lalu tunjukkan bahwa kerja kita menara di Senago. Ega, kabar yang total, dosota, kayaknya. Buya hara, mari ada kapan di sini, manajer, insya Allah. Mari kayaknya buya hara, wahai biya kayaknya, hai dah, sehari roh rati. Biya kayaknya kayak seti, kabar romia walau kayak seti. Warung ni kabinet beli tiket nathan, madisin umat hara, yero hundo gowam sani malaka gurawan jerobi. Akas mesti mamalden, ye kaya ni kan kesatii amantan tokokof ni madisin ni hejo hundo ukam se magala agara-gara kesatii makam ti samu gawamu sehe hejo gara-gara ti makana amantan tokok madisin mu gawamu barbaj sewan jerus kanara. Akas mesti mu wahai biye kenya kan kita dia majro wan toko toko kan berangin sa shalallah agar ma sekian tak kenya di nurin prada sekian tak kenya buaya hara kawalin nurin pran dengan Ahmad Ibrahim Ibrahim walau sih juga. Ega budaya yang kenya bagaimana kan untuk tanin senin jeda. Iya bagaimana kan Arab boleh tuh nih. Kalau tuh ma Kulit Kenya, galatoh mada wanita hari rasi wal maria cuti emno aku ma tipana hordofa turre, wain hordofa jira. Namun ni kabo romya, betina waldo kesati, irohedu apa apa, mutuma doktor abi dek kerja ramun saman rom mata Kenya ramalaka walik pura surani, acuma sulitin asubuhan insan hidro amalin. Wan gara-gara hawasa badia kesegera tu jamaki sangkam kesegi mani apa-apa gara-gara tinju bertotar rawan kesi tinju rosa hujatotam moto amu biye kesi hirkani hujatu rosa wan kesi kesi payah damanira wan kana degera jani kesmati hujatotam moto ma kesai le wan kana guna malaka kesi nira hangkana kena jani nama ramalaka burani walik abajiran wani puni marik berbaci se. Esan aku fi wanji kanara me obule takai Ahmad Ibrahim wan kana takam tila alterta wan kana kamti ta jabajer ta tibana me wan kanara kai di agar abin tila fi take sa gadi bu oxygen ya bismillahirrahmanirrahim baga wal kesu biragenya ga baga ti singe ye chulle bile de bare gana he ramadana maluma fuhu inshallah wan to kutoko asungari da zimjenne usne yakana michu to kujede so darde gadijede matala fange kana boda bakanga honin abujede dubbatun dirqitaha wayati kafte kana of gafatun barbach namota kesuma kesa godina kenya wallon malifi akannitti godama malifi akanni rattahama namne ni ajjefama ajjefama ebo demo situ jese mehidam wan heddu nama gadzizu kesa yo harak awen ukkae oromo wallo akkana amni kawen ra dukisu jiru jinninu dagawon dabu nama mit situ dukise jada me satu hidam yo du emmo shifto ta jese wallahi warin harra angor jira shifto ta male afari miti nama torba makina to korrabu fame ajjefame de ngadda sadde biragawu shakka amaka amadatu mal jada namota kana shifta wayita jese nyuma nimbe kamne male afarota miti gafa isanke nya biye kenya tati namni tokodue bati kana kessa yero masan abba jese biye kana jada ni tuma dakani namakudani lakam walti kura afan isani ratti kale samal jani barisa turan namakudashan nutihine sababa lolati ni isan namatokonu ni ne kino jani fasan gotuma gudani kana wanne kun isara makada abati simbe kam ni dam na jade ummati ke islala fo firatti lulun izu toko kana lamava ikoturanimmo mata makade garsa motumati de garsa motuma malaba fatani ba fatani amandura bati toko lamadura doktor abiyi du fez lalu fdema doktor abiyi parlama ke sagga fatame ummata kamise mal finga fanne ummanni kunakka tigafattu barbada jennan dase die menjira sinin gahu jede nutifi wari dase toko jechu dase ufata warragon do ufate ufure alu jire gafa korpesa salin bana
dasa dia menjira hingga haja ni. Rakko dasa evi kami seng kamu tokko je cuti amana cuci Dr. Abiyi. Dr. Abiyi sini ufufi. Wari ko dina esakan fimpiruni. Mana bakabuan kami seda. Mana mari kesatu umat Ethiopia hunda durati gawat. Nandu faganuman tak elalan jenne Dr. Abiyi dasa dia menjira haja. Esafu dan isan Dr. Abiyi ufufi jadani. Yotikati sangame kafi gala jahatami ol gali tokkichi gati nisada walloratti kuma soddomi hanga furtami tishalagam kana hunda e sandakan Dr. Abiyi ndufne ana torbani rana anatti wari ana kasi hangana ke legala isimalta tanjedani darrafachi sani kotebula wa me karaguran ammo malaka corona jani gurujira malaka corona jani gurujira kuni gutun dirama biraj akawanni biran hasawamni okay malaka corona jani uga malakni corona ummati kamise da harki sadira ummati ke harki sadira da akana anno amaratti amata mekafi gibira kafalu antokofa gibira kafalu antokofa nami tokumana murti bi me ani gibiri yorona tidarbe yokin wasanana tidarbe jere ga fatem bi wanje da men kafalu bicha kana isanu raga bani ran kamise nakka akana anno amaratti ba ina ummata sati ero litti madallame gibira kafalu tokofa kana afu ummati ke nya malaka ke nu radu wati garangalu malaka ni sma ke na memiti ummati cha man dala gamne malif ummati ke nya jumlati duma malif gudin en gadda bogogge na kasiti iyame sun kantu esu nu te afarto kicce du isani malif gudin sun hasa wame harra ho man hasa wamin gafa torban akka holati bakato kotti duma man hasa mi ma usan di en gadda usani dizan okay kana sibira dabar kambira inni biramo ummatu makenya kana turokko qabajerani ummatu mahidu mandura inda ge kambar badamu jira kando katera nama meka hidanira nama meka hida ogramera ana dawa harawarra bicha ana dawe harawarra nama meka hidamira raganin jeda yo barbaji se makana mota hidamani tin daradara namota watokko udula fasa qodatu qawen dukayo bole sakanke du jira jedameni mana fi gane qawe sani ta kan jeda mudda serra dufe du bora karba majruti ya alota saurani salama karba majru borumti sani ara rajadani foto nun ko dawe boni ajolle lama kamise chisa kam fil finne jira kan masasan kuman janazan namashani dasin sani nikkamne kan dufan kan lafatuman kuni gutun ijarrahi da tametuma arara es arari tanjuru akal kino kasagitan fago miti dawerra karabati jalatin nama meka fitan torba bakatoko fitan enyutu dubati amma arara hajara ni resasun injeran sajje sana ni sen malif ni biye kharre khandu unui kharre bo musnuti ammas nama hidu barbadun ittifufetu majira namo ta meka barbadamani biya de mu rejira nama ni damtani nama jeftani rani nama jeftani amandura ofi baran inni kanatti anu warra amandura wanni nama kofol sisto ko tokko amalle asamino sigge nutu dura dabate ko kewal kameni sinin ra dabe nun jiran warra asamino hide nama ibba bira hidan warra asamino fira lol warri asamino hide sunu du harran jiranne kamise akuma jedam midre ganni wadani ra harra mustahil harran nami ahmadi fi amme jedamu kamise bushun osok erronni suni lafe ofittin chamsini midre ganni ture makan kesana ra midra genyi ram tantu da midra genyi romon imbush kana walla le harra adatu nutu sinin rada be ha romon da weda dume boru nutu afar da be jiru gana warra lole hunda makaga fatani awalu kawe ka batelo la diye meture jedani ga fatani hidani garagalani mo mal jadan nutu sinin rada be ko kallishi sayi asani kun wan heddu na magaddisi sulle wan heddu na magaddisi kana ummati kenya sirratti of bieku dakaba abban fede inni du e qabri ka e mal zainawi ka e yo bakkana ni jida me kanattin sinida jede yo virati lolu namta kadis raga fede na mo romo wallo la fanama birafu datu die me halkan gandana ma dake gube ajese jechun injuru hunde saga ka e mata sarratti ayu akama gadure sila isanun jiran du kalesa wari harat adam kuni kalesa dua saminon ummati asaminoda kana midregenyi godera te kamise arasila isanu bakatto taturan kuma jera me wallaga de mani bokollo nyatu
kana wallalle harra taadna isan ibidda dura dabatani nurra lolan isin kun shifta da jedani asamino gamachisu yecha hida burani amma fedani titapani dase dabadabsisani ilma ira warra afafero timare namata sembiyo ne gute dampichisani dase basani harra gara galani nurra taadna amata tokko boda nata rasini die magala jedani gunguman bayetenna nama sadisadi ajje sanjani takla allah sani nama sadisadi ajje tani sanjani ragati basani to raga esa die mi ragan sun nami nama sadiajje sakamiti je ku dalama ni kam so baje kana ummanni haralle borulle of bieku dirkein dufti abban fede hide bilciginnan umri insa gababa da rabbiet abban fede du biyo firati lolu namun dis awelu katura namu hududu battin imbaka tu gana duveli yuhaili na kabena ndie mede kana ummati kenya bieku kabanjira asirati wanni kana ratti da nu yoka jiratu tahe ummata kenya jilbe vachi saf nami halkani gujadi mo jirate ofi jilbe fata gujani sa turamane kana je chafi ya juham makan ye galato mi ahmad ulfadu heddu ke sa jinta ka afte jirta immata dawwe sanratti ta wahe madada dawwe sanra kanke yoso wa kanu wani su akuma taba jo le toko gamana tuma buse tin oriame bololli toko kan wani su daga arare su ni kan ta hame harra so wani su ni oso umman su ni gadarra umman su ni aka ana dawwe sanratti den gabbahe oso dangara gaggafa oso den kufe kufite umamiti نو مسكينا دالو فدونا مسكينا غبايا غبايا ده كون كلا ذاك مكو كباني غبو سني بقى تكثير عشان انا عايز يعني وان تكا اغرين به هو ان سني تكا ما انت هناك وانا كثير جيم بي هو انا ما قد تيزو افري والله لا وانا كثير جيم بي هو وان يكون يشير هي دوكا كابو نما تي اغر تي كباب امتي ا اسما اما ندرل انت جاي وان يكون يشير هي دو ار كابا وروتا اورومو واللوهني akkamitti ummata kana ajjeesuu dandeenya akkamitti mataa ummata kana miidhuu dandeenya kan jedhu warra halkanii guyyaa yaadutu waan san keessaa akka qabaa warri jedhu hedduun ni jira yeroo keessan namoota tokko tokko gaggaafannu haa ta'uuti garuu wanni hojjetamaa jiru kun baay'ee waan nama gaddisiisu ummanni keenya garuu siyaasni biyyattiisanii amma waan rarraatee jirtuuf akka duumessaa manni keenya sirriitti of eeggannoo godhuu qabaa jedha. Ini kabiramo wahe mallaka guru kana sababa tokko corona virus isini raitna wahe corona kamutajiba manni yalan ke nyumnan tab ne korcha humna kabutini buna kan adunyan harraf dawasa dabbe macha jirtu kana isan kobitte gaha isini buna janini matarra mallaka badiya ke sidde manni patto ga kana jenu kana manni ke nyabiya ala ke guru mata kana ti himu kaba warra isani ti himu kaba oo dhukkubni kuni dawaan addunyaan gurguddoon hin arganne mallaqa keessan hin kennina ummanni keenya biyya keerra caalaan warra biyya keessa jiru kuni namni biyya alaa kana nama hin qabne haa takka ta'e yoo jenne namoonni biyya alaa kana keessaa itti bilbilanii hin kennina dhukkubni koronaa kuni wanni fayyisu hin jiru ummanni kana mallaqa yaaqii bara kanatti guuranii jechuu feesbuuk irratti qabanii jechuu maal fuutanii kunoo kana waliin qabnaa janii suuraatti kanee ummata keenyatti aarsuudhaaf jechuu manni keenya biyya arabaa keessatti biyyoota garagaraa keessatti dalagee dafqee warra isaaniitti ergan jechuudha. Manni kanaaf akka hin taane diyaasporaan biyya alaa jiru sirriitti uummata warra isaanii bilbilee gorsuu qaba kan jedhu mee Ibraahimitti achi gama Ibraahimitti yoon dabarte waa'ee amantii gara Ibraahimitti dabarte gatii gara amantii qabna mee Ibraahim waa'ee amantii kanaa magaalaa biyya keenyaa kan keessatti iddoo magaalaa bakkoota maa jennee addabaabaayii bakkoota garagaraa kana keessatti maqaa garagaraatiin moggaasuu maqaa amantii kanaati alaabaa mililik kan alaabaa mililik itti marsuu lafa kana bantuu xaqqee argan magaalaa keessatti maatu ergame maadiyee kan ergame nuti amantaa isaanii jibbineetiin moggaa kana jennu kana yaani waatu ergame jennee lafa itti saamuu amantaalee biraa yoo laallee alaabaa fi wanni garagaraa wanni walitti tokko hin jiru kan musliimaatis ni jira amantaaleen kumaatamatu Itoophiyaa keessa jira garuu inni amma habashaan ittiin gadi bahee ittiin deemaa jiru kuni masiisa karra gandasa keessatti yaalan
jalqaba kan dibamu alaabaada eegasii labsama bakki kun akkana jedhamaa jedhame mee kun akkamitti dhaabbatuu qaba uummanni keenya dhiibbaa maal irratti godhuu qaba waan kanarratti mee kana haga dandeesse Ibrahim irraa ibsiisuu barbaadeetti. Ani yaadi kee yaadiin kanarratti qabu uummanni keenya wanni galuufi qabu tokkoffaa eessarraa jalqaba waan kana bara darbe Finfinnee irraa jalqabame miti. Egaa Finfinnee irraa jalqabame amma gara aanaatti daddarbuutti jira. Gara kutaa amma naannoo Amaaraa keessatti gama Gondaritti fuudhanii masqala isaaniidhaa ol guddisanii dhaabanii magaalatti waliin qabatanii miti. Ammasa waannaarraa jalqaban gaafa awwalaadhaa. Amantaa isaanii hawwisuu isaarraa jalqabanii Finfinneerraa jalqaban. Uummanni Oromoo hamma danda'u inni amantaa musliimaatis hamma wacee hamma dubbate zim jedhamee itti dhiifame. Waan godhames hin qabu. Amma immoo gama gamuma isaaniitti deebi'e. Haa jennuuti mee waan Amaaraa baay'ataniifu gamtaa uummanni achi uummanni Islaamaadhaa achi keessatti humna hin qabneefu katamaan kan isaaniiti jenne. Ganaa ammas maal godhuu qaban gama daseetti dhufan. Isaan amdi isaaniidhaa wanni uummata musliimaa keenya galuu qabuuf amda isaanii kana akka isaan biyyattii amantii isaaniitiin dhuusuu barbaadan uummanni keenya beekuu qaba. Gaafa achii asinutti deemu kana musiibaa bineensa achii asinutti deemu kana zim jennee laaluun qabnu. Maal godhuu qabna? Ijoolleen musliimaa qeerroo musliimaadha. Hamma dandeessu waan kana karaa nagahaatiin hiriira nagahaatiin ofirraa akka dhaabsisu. Deemee maal godhuuf deema ganaa gaafa osoo lubbuun jirruuti dhufee gaafa amantiin nu ukkaamse maal godhuuf deemna booda. Karaa rabbiittis ta'ee gara mataa keenyattis ta'ee xiqqaatu of ta'e. Uummanni dhaqee akkuma amma achitti masqala isaanii dhaabbatan kana ammas gara daseerraa gara kamiseetti dhufuuf deeman. Gaafa kamisee gahe hoo akkasumas gara Oromiyaa keessatti akkasumatti facaasuuf. Itoophiyaa keessa haaluma kanaan facaasanii har'a Itoophiyaa guutuu harka isaaniitti qabatuuf jecha. Tayyibni musliimoonni yoo zim jennee ilaalle booda maaltu nurra gahuuf deema? Adeema nu dhaabamsiisuuf deeman jecha. Wanti amma nuyi irratti barbaachisu karma hundaan biyya alaa keessa jiraanne biyya keessa jiraanne karaa seeraatiin karaa nagahaatiin uummanni keessaa kan nama gargaaru rabbi tokkicha malee nuyi zim jennee teenye ilaalle bara akkana godhanii afaaniin asirraan bara akkas godhanii jiranii maaliif akkas godhamuu qaba jennee zim jennee afaaniin ilaaluurra har'a gadi baanee bakka jirru hundi keenyaahu yoo dubbanne irra furmaata natti fakkaata. Yoontiin immoo kan haaluma kanaan itti fufu taate yoo cal jennee wallaallee kunis maali yookaan hidhaa fi maal sodaanne har'a lubbuu egaa rabbiin baasin abbaan fedhe hin baasu. Har'a immoo namni amantii ofirratti yoo lubbuun baasin ganaa kamirratti baasuuf deema. Wanni nurraa barbaachisu amma garuma hundaanuu zim jennee taa'uurra wal kakaasu haga humna dandeenyuun humni keenya karaa sagaleetiin tahee karaa gochaa. Qaamatti dhihaatuunis ta'ee uummanni islaamaadhaa waan kana balaaleffatuu qaba. Akka nuti hin dhihaanne wanni akkanaadhaa kun. Bakkuma fedheetti bakkuma isaaniidha maamala isaanii irratti hin taane immoo katamaa isaanii fudhatanii akkuma kana ofirraa achumatti sanuma balaaleffatu bakkuma isaaniitti. Yaada gama jette kanarratti kanas hin qabu kana. Galatoom Ibrahim yaada jajjabduu kaafteertaa uummanni keenyallee kanarraa waa hedduu akka hubatu abdii qabna inshaallaahi. Waan itti dabalu yoo jiraate waan kana yoo amma calliftee ilaalle. Yaada lola amma afari irra jiru kana uummanni keenya bakki itti of dagatutti jiru gama afariitiin bakki uummanni keenya of dagatutti jiru osoo dawwee loluu osoo baatee loluu maaliif arxummaa dinagdee wajjin qaba? Osoo hartummaa loluu maaliif qorii wajjin dinagdee qaba afarii wajjin? Osoo qorii loluu maaliif dugugguruun wajjin dinagdee qaba?
yo bakka jiru ogati ini nama tokko dabue lubbu nama tokko bade bakka jirani malifin dubbanne malifi kaani himbala lefanne harawo gochan qama fi dinagde dan yo gargaru dadaban malifi himbala lefanne bakku majirani malofirran qamne malofirran fagesine harawo so bade fi dawena katti lubbun bahu yirtuti harra magala jilleti afarin ufte gabay atena gangalutti jirti kuni malif tawqa kuni barako makmaha qotiyo sadhi jansani gafa acci ummata kenya lafafatte ijin acci jala qabe jira halu makanan laga lagarra ufte jalan malqruf jemti ummata kenya galafatu jemti echa amadura asirati dubbanne tur yada asirati dubbanne tur ummanne afarida khayo nisanida gamnumma dan waye arara gafa dubbanne san arara fakke fataniti ummanni hafarin akajirtun hojimti shida arara fakke fatte gafa simu watu dadabde malgoti arara bufne yettedi dagudan ummata kenya lafarra fitti ummanni kenya yo kana dadabe malgudu qaba dinagde wajin dabu gama hundan shibala lefatu ofirra fagesu hamdanda yontini waralolu bedake abatu dadabe oso dawelluti malfu lede nyakamnu warbi yekesada wanni sangadu qaban abu shofirra fagenyu matti malifi sababi namni du'u jirufu malifi wagana si daweda walirqabaniti malif oromum mafi biyerratti gana dawen afarifu datte hartuman tawke hartuman fratame qore tawke ummani kenya akajirun kana biyaku qaba ofirra tisu qabo gargarti ummata kenya aftu kanuma kan kana uli danjur yo dinagde dan breda butu dabe milan dake ummata dum wajjin lole lubus base ini sin jifatu dabe wanni ni godu qabo ummani to kofan kanuma ishi balale fatu gabaya shida ofirra tisu imbarban fagenyu matti shi ofirra tisu kanuma wanni ummata kenya damu ayye ibrahim galato me ulfadu wan je jabdu ka tejirta imasa waye afari kan ratti ni afari huni ba wa baye tije bene du bata jira man ke ni sirre to fe ku kaba akati ban tu bala le fatamu kaba yo wanni bira go da mu dan taba me inni ke nyas be ta umma ta ke ni kana yero sana fira je ne la shifta kaba ni akuma ahmad ibrahim amman ko ketti yo sana fira dubbu da go de sanilden kuno de ani ganda ke zafuna nanira ne mu amti hidam nu faram tin ti da wo una man ko dum hidam enu ba ato male man ke nya bala le fatu ka ba wa afari ummata ke nya ra akam shi barbaq wa am ta tusamillen ira kutu ka ba haga dante shi gudu ka ba kuni mo ye panon afari mata hi ke sakha te wan kana wan no janne wan shire he tu ka busanide wan ta maajirani bu aga dandahan si mo wan kana kaata informata argatan nam che yo ka fatu ka basamu ke zati garaga gache de gama ahmad itta shi diye bina ahmad me ate ahmad itti diye bina wa he amma maqam ugasa maqada kana ugasni maqaf ni biyota tokko garagara kana ke satyo lalle akka biye forma ke satyo lalle warona ramanti islama bi forma ke sati kanati ummata san kursajru fitajru akata isan ijaramani uga dubbi husaina toko akata san biyatti san akata isan muslima biyatti san tiran ala godani yani wan da ke sabasani har sadarka ga kamani biya fatu bukku sugra ganje wanni habashan raddala guhuni biega wanni habashan raddala guhuni wa san garagaruma takkalne nin kabu maka lafa itti moggatani barkana boji kenya durar maka bajinani wani jechu da jechu maka lafa itti moggatani maka magala wala ka magala bakasila magala baka addada di mogga ko yo yada tan man durar masjid ka mi sayo jira mu fi magani kam magala kam te hudote masjid kam de dona kam masjid kam te ta jirani wani no de tami dinjuru ni bi ekta nur rabi ekta ina jika ba kabiramo kanti anu yo jirase ummanni kenya waan kana akkamitti ida qalbiiti laalu qaba waan jedhu irratti mee bal'inaan nuuf ibsi ahmad waan irraa
hojjetamu ummanni keenya maal akka godhuu qabu gadi bu'i. Marii keenyarraa addaan baatanii gara biraa gortanii waan hin dubbatuu barbaadu ture wanni kuni mariin keenya waa'ee godina walloodhaa ture. Garuu asirratti waa tokko isiniin jedha. Wanni kuni waan utuma waa'ee biraa haasa'anii takka keesheenanii baanemmi waan guddaadha. Maaliif yoo jettan muslimoonni boormaadha akka atiyyatti mamlakaa qaban turan. Mamlakaa yookiinuu mootummaa mataa ofii qaban turan. Arakaan kan jedhamu. Ummata Arakaan sanii mootummaa warri isaan maddii jiran dhufanii mootummaa isaanii ummata biyya biraatiin wal gargaaranii jalaa jiksanii achiin booda warra biyya san keessatti xiqqoo isaan godhan. Bakka san keessatti xiqqoo bichaa duun taane gamta amantaan isaanii biyya biraatii dhufeef isinuu warra biyya Arabaatii fi Paakistaanii fi Hindii biyya biraatii dhufe malee Hindituu biyya Islaamaa biyyaan jidduu jiran. Baakistaanii fi Bangladeeshii dhuftan malee isin abbaa biyyaatiin miti hamma jechuu bira gahameera har'a. Humna biyya san keessa jirutu humna guddaa biyyattiin maalima. Itoophiyaa irratti wanni kun eessaa jalqabame yeroo duraa Itoophiyaan beti kiristaaniin bulti. Gaafa sanirra laallamu namni tokko waa humattiin bulu ol guddifata. Har'a Saawudi Arabiyaa irratti waa'een amantii, waa'een bakki manu barumsaa, bakki barbaade godaanaan irra deemtu Abdurrahmaan bin Awfi, Ali bin Abi Talib, Abubakri jedhama jechuu waamama. Karaan irra deeman. Mirga isaaniiti, amantaa isaaniiti. Warri amantaa biraa qabu hin jiru asii. Itoophiyaan har'aan tana yeroo Haayile Sillaasee, yeroo Minilik hundinuu maqaan itti waamame har'aan kana Minilik isa mataa ofiitti itti baafateen alatti beeti kiristaaniiti kan qabu. Hattaa manni barumsaa, manni haakimii yookiin manni yaalaa hospitaaloonni gurguddaan akka Paawuloos jechuun maqaa waa'ee amantiiti. Amaanuel maqaa amantaa tokkooti. Okay, isaa sun gaafa san beeti kiristaanaan bulama ture gaafa san. Har'a amata afurtan booda yookiin afurtamii fi ida'a mangistuu Haayilemaariyaam warra san ajjeesee shinti beetii jalatti qabre. Takka hawaltii isaanii ol hin kaafne. Asirratti waan hin jechuu barbaadu. Bilxiginnaan waa'ee isaanii san ol kaasuudhaaf ilma du'ee ka'e, ilma ammaan tana argame keessaa isa tokko. Maaliif yoo jettan eega bilxiginnaan mootummaatti ol ba'ee afaan Oromoo naannoo Oromiyaa keessatti afaan Oromoo, afaan Amaaraa kutaa tokkorraa baratamu jedha. Afaan biyyattii ture. Afaan jechuun aadaadhaa, afaan jechuun eenyummaadhaa, afaan adda addaa barsiifne boru akkamitti biyya takka uumnaa, uummata takka akkamitti uumnaa jedhe. Kuni waan inni of biraa jedhe miti. Muummicha ministeeraa jedhe. Afaan isaanii yoo hin barre nuyi takka ta'uu hin dandeenyu jechuu qabsiise. Isaanoo afaan keenya maan barre? Akkuma naannoo Oromiyaa irratti Mallas Zeenaawiin hanga Bushee yookiin hiwaatonni hamma Bushan maqaa naannoo afaan Amaaraa naannoo biraa irratti kutaa tokkorraa qabamee barsiifamu jenne. Har'a kana afaan Oromoodhaa afaan federaalaa haa ta'u gaafa jedhamutti afaan Amaaraa kutaa tokkoffaarraa haa jammaramu, haa jalqabamu. Akkana bar aboo na arrabsite, ati maa na arrabsite gaa jedhan kaballaan siidaa maal fiddaa jechuudha. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa haa ta'uu jennaan. Afaan Amaaraa kutaa tokkorraa haa banamu, haa jalqabamu. Kuni deebiin muummicha ministeeraati. Eegaa bilxiginnaan ol ba'ee adda baabaayiin akka ganaa ammas akkuma gisee san beeti kiristaanuu hin ijaaramu jalqaba. Amma masqala gurguddaa kan addunyaa kanarraa takka hin beekamne jabalaarra goda baasanii dhaabuu jalqaban. Warri magaalaa sanii guutuu magaalaa kiristaanaa akka jedhamee beekamu. Isseetii keenya jedhaniira durumaa'u baardaaritti amma torbaan darbe kanatti fakkaata. Masqala akka Itoophiyaatti guddaa. Akka magaalaa san hunda mul'atu. Baatii meeqa duraa Finfinneetti adda baabaayiin tokko maqaaf bakka makiinaan tizooru, bakka mana amantii miti. Bas fakkeenya biyyattiidhaa yookiin ma'aalima biyyattii qirtsii jedhani sanii achumaan dhaabbatu jiran. Namni tokko gaa biyya sana keessa gadi bu'ee biyyi tun biyya kiristaanaa akka taate. Wanni kun ammoo waan akka laafaatti ilaalamu. Fakkeenya Biraaziil. Suuraa Mariyam jedhan san akkasitti ol guddisanii goora gubbaa yoo waa'ee Biraaziil gaafatte amma yookiin Google irra seente waa'ee akkasii si dhufa. Yaani biyya kiristaanaa, biyya kiristinnaa jabeessuu jechuuti. Har'aan tana Itoophiyaa keessatti bakkoota gurguddoo beekamtuu bakka barbaada haa ta'u Aksuum dhaqii, Laallibalaa maal maqaa kiristinnaatiin beekame. Wanni sun yeroo kiristinnaan bulamu irratti naafne har'a sitti fufeera. Har'a baabaayii maqaa amantii tokkootiin nuti maqaan amantii kiristaanaa maaliif beeti kiristaanaa jedhama. Warra iluu irratti
makan hospital magalat ti guddo da malif jijira me barakan kessa brother be rosa minosan rosa minor rabsha godosan mana hospitala tokko kawara ilu wanna wanna jada mature mana barumsa guddicha wara ilu jada mature taayitutti jijira wallo jechu kanu mahawiya jijiru jechun enyuma jijiru jechun akuma kana mana baka tekniki fi moyamo mal jadan akuma kana jijira sanille miniliki mo enyu jadan kana mali fideman jijiru jiran jechu jijiru wechun kanu harralle masala budda magala keset ol abu baka amantitin alatti bega lafa ummata jechu akka magalan suni maalimi sada akaste himu medikristani bakisa bekamal kunin medikristani ortodoksi ti hajennu bakisani tuambar badan abadan garu magala dababai makabasu maka hangayes hangahara harar yo daktan baka gergus gorgis magalan ala harar adare fakenya aratenya ma afan samale afan babiya hagugan akasmati fudatan kana jechun amalle ittifufera ilma guddar katan kam makasani olkas amata ahurtam yokihu sani ol yero mangisu hayla marami fi yahadi hunda kesatti kan gafa tokko ummanni kuni maqan sani ol kafame iwa mamini warri bete kristani nu bushuturan arrantana ol kafame achuma jalqabe gafa wanni nisani japange semeja ramu hawalti nisani mal gafa tare ummatimmo tarakane nittifufu boru baka maskalli guddan jiru baka gara kesa maskalli guddan jiru baka gara kesa wanni adda maqa amanti kana jiru lafni kuni tinti nisa durar raqabe kanjara kana tahu ibsa Sena yolal tam filmi Umar Al Mukhtar wae Libya da ummani mal jadu nituran Libya kenya tahu raga kabna raga mal kabdan jennan malaka duri ka amma maadini kana ka Italia chike satti agarre kana hu lafni kun dura kan Italia turejechu isa hangana raga ta jechu harawani sangura dan kuni makan samogga sanguni maka lafni gutun utu harra maka islama to komogga sani maka isa amandura mo gafa me halkan digu yalu turan harari ti fakki qurana ka dababai magala maka imam ahmad kab hirrebam baki kun tolle jarani jiksani dabam sisu dafu na anut maga dai gato kwana mu hetu fitu qabatule haye wa ay kanati kankana amma sin dabde kankana kana fakkata waye amantiti walqabate amanta tokko Ethiopia ti uwisun ittifufetu majira malle uwifamu jirechu baka amantatin ala addababain ummata akka amanta tokko taw angoda mujiru kuni duga jiru waye amanta kana walqabate waye enyuma kana walqabate dubbin tana fakkati sininjechu wannin asirati yechu barbaadu e gabil sibin bilsiginnan asufe wanni jalqabame wanne amata afurtam shantam harra yokin afurtam harra da abate gafa il zillasin kufurra qabe da abate amman tanatti kufujira acci bakka kufesani ka e diemu jira dadatu jal qabani ma kino oromumma nu capse oji balsiginnan dalage kessa oromumma nu capse oromumma tu ruhi sagal qabaye qabahi male nurra capse wanni galate fatamu qabujira kuni raga dinati kuni raga warra oromumman cabu barbaduti kana namajade biyektan sinille warra oromo da ku halkan guya war biemutu dr abiywan nu gode kessa oromumma warra jedu kijiba warra kijiba susin ethiopia susi jede fa nurra cufe jedani lamma fa tu katan kana warri bil tiginna da wanni amma godu jiran olu marra qabe ka zoni takka ka godinna takka sin ibina cufin di kam bakata kattisan harra godu jiran akka biyettiti wanni godu jiranu dirre kana miti bakka kufa me ka amera amatala mangunne nuti ammo kina amatala ma fi waye ga makabil tiginna jedu kana ni okay ho maka motuma jijirama jeda me jijiram cigara mita ka jijiram amma nu gale warra du e sintibeti jalatti gurra me mana fincani jala gurra me kasani gota dunya godu jalqabame accira ol darbe maka sani mogasu maka bakat lafati mogasu mal namadi bagu amantam baga senan ha olaka ujerame ashaman najashin bakin tidu harra malifini bakka muqaddasa kristanati bakka kanati masjidin jarra malif jedam bakka sanetti oso masqalli
akka Itiyoophiyaatti sama dhaabameen beeku akka Itiyoophiyaa tokkoffaa masqala meetira meeqa meeqatti samitti dhaabame. Maaliif biyya san irratti seenaa addunyaan beeku dhoksamee har'a achitti masgiida ijaaruun hin danda'amu? Keessaan dubbichi isseetii kiristaanaati asii muslimii humaan qabu suma jedhu santu jira. Dubbiin dubbii muslimoota mormaadha muslimoota arakaaniin waliin qabdu akkam ween jedhe sanuma wal fakkaatti. Har'a duuban nu dhiibu abbaan lafaa nuhi asii adda baabaa isa kanarra masqala dhaabbataa isa san irratti maqaa beeti kiristaanii dhaabbataa isa san irratti maqaa waa'ee nuti amannuutu dhaabbataa isa kanaan masqala adda baabaa isa kanaan boolee Miikaa'el jennaa isin maalii jechuudha. Masgiida bakkatti rabbi kadhannu bakkatti rabbiif solaannu aggaa maqaa dhoofne bakki kuni bakka isiniin maluun miti muqaddasaa hanga jechuudha. Makkaan faa walitti nuuf fuudhan. Yoo makkatti beeti kiristaanii ijaarame ijaarama. Makkatti beeti kiristaanii ijaaramuuf hin deemu. Auma gaafa aduun oliin baatu. Kanaafuu isaanis aksuumitti ijaaruuf hin deemanii jechuudha akka yaada isaaniitti. Akka yaada kiyyaatti dhihoo kanatti hin ijaarama. Dhihoo kanatti ijaaramuu deemu. Isaan jiganii warri masgiiti Itiyoophiyaa keessaa Habashaa irratti muslimoonni akkuma warra kaanii seenaa fi jireenya lafaa wahuma fedhe akkachii qaban namuu addunyaatu beeka. Garuu abbaan lafaa dhoowwatame. Kuni muslimoota Itiyoophiyaadhaa duubatti oofanii lafaa aadaa eenyummaa gara amantaa tokkootti jijjiiranii har'a bakkoota gurguddaa Oromiyaa keessa wallaahi bakkoota bishaan addaa jiru bakkoota adda addaa yoo deemte beeti kiristaanii mukaan maaxaa keessa ijaarametu asii bakki kun beeti kiristaanii kun amata meeqa jira asii amalutu bakka kana dhufee dhiqatee akkasii jedhanii seenaa asiin jirre akkuma har'a taaboota taasii bu'ee takka qoochoo keessa bahee takka maal keessa bahee jedhan kana jechuudha jedhanii nutti uwwisu nutti uwwisuutu deema har'a nama dallaa isaanii ta'ee gaardii isaanii ta'ee akka. Gocha isaanii kana bakka kaleessa bara afurtam yeroo mangistuu Haayilemaariyaamiin dura jige kan har'a kaasuu jiru bilchiginnaa kuni dhugaa jiru waan sababu miti. Gaafa duraa fakkeeffatan muslimoota ol qabnes jedhan muslimoota filannoo godhanii muslimoonni eenyu akka filatan ofiitti haa dhaabbatanii jedhame suni hundi soba ta'ee mul'ate. Muslimoonni eega gaafa saniiti nama barbaade warruma kaleessa mootummaa irraa gadi buufamee miliyoona meeqa haa tana jedhamantu ol deebi'ee har'aan tana nutu bushaa jechuu jira. Maqaan isaanii achuma hangatame. Olomaan gurguddaan achiin keessaa yaa'u jira. Kanaafuu kan kanaa asirratti sii qaba. Uummanni keenya maal godhuu qaba? Uummanni keenya hoo maal godhuu qaba? Asirratti mee uummanni keenya maal godhuu qaba? Waan kana akkamitti dhaabsisuu qaba? Tarkaanfii akkam fudhatuu qaba mee uummanni keenya kanarratti? Tokkummaa akkamitti dura dhaabbatuu qaba? Gaafii gaarii gaafatte. Yoo magaalaa tokkotti addabaabaayiin tokko yookiin bakkattoon tokko masqala addabaabaayi jedhame inni itti aanummoo iidii addabaabaayi jedhamuu qaba. Kuni yoo kan nu baasu ta'e yoo kan biyyattiin maqama amantiitiin kan jiraatu ta'e walakin seerii biyyattiidha akka jedhutti seeraa fi amantii wal addaa. Higgi bultiin biyyaa akkaataa itti bulamuu fi amantii wal addaa. Amantiin mirginni qabu bakkatti itti. Eeyyamamee fi waa'ee amantii haasa'amsa. Mana barumsaa keessatti salaatimaa salaatama jedhanii gibbii mana barumsaa keessatti dhoowwan jiran ijoollee barumsaa. Kan bakki kuni bakka ammaati bakka Itiyoophiyaa onootti hundutti baratanii amantii keessan asitti nurratti sirbisiisinaa jedhanii dhorkaan jirani. Kanaafuu adda baabaayinis maaliif amantii tokko qophaa'u waamama. Magaalaa tokko keessa uummati tokko yeroo jiru yeroo adda baabaayin isaanii yeroo wanni uummanni hedduun itti fayyadamu akka hospitaalaa akka adda addaa maqaa mootummaati. Maqaa amantii yookiin maqaa warroota amman dura biyya gabroonfatu ture yeroo itti moggaasamu namni magaalaa san keessa jiru ani mirgan qaba kun naan taane jechuun mirga qaba. Muslimoonni usuu hin qaban. Amma biyya biraati boruu biyyootuma islaamaa irratti dhufanii ni godhama. Adiidha uumaan miti kun mirga isaaniiti jedhama. Bakka seenaa qabu bakka namni biyya alaatti dhufee ilaalu hundatti maqaa amantii tokko maqaa aadaa tokko achi dhaabanii dhaloota dhufuuf bakki kun kan abaluu ture. Isa bara shan qabu bara shantam qaba. Isa bara dhibba tokko qabu bara kuma shan qaba. Asii abbaan ture amantii akkasiitii jedhanii seenaa xureessanii seenaa muzawwara yookiin seenaa forjitii ijaaruudhaaf deeman. Seenaan seenaadha. Bakka seenaatti qabanis ni beekna. Achi haa ta'an rakkoo hin qabu. Achitti seenaa isaanii kabajnaaf. Garuu seenaa tokko jigsanii tokko ijaaruun rakkoo qabu namuu beekuu qaba. Magaalaa musliimaa fi kiristaanni walqixa keessa jiru keessatti
yoki irabayan juru kesati mali fi adda babayi toko maka amanti toko ti wamama inni amandura wamama himbara meyenne hadifnu amantana mali fi jarama adda babayi toko ratti mali fi ni makan toko hitti mugafam makan amanti toko oto amanti meka Ethiopia kesa juru oto ummanne amanti kan ngeddar meka juru enyu gafatamera kana jechun ibsa arungade magariza isamet sanati magariza ken namiraf kana kagodan oso seribi yetti da amantine yemu amanti bakatokot mogazu ine yemu bakaton tu sena amantio qabatte male bakaton tu sena amantio qabatte bakikum bak amanti kasi sanjede ummati akadura raqu fe niwa mata garu harra kana qalami dibne maqati mogafne sami asisini bu'e dachi sini bahe jerani gava amata shanja kudan namni dagatemmo barkuni sena barakuma shaniti kuni sena barakuma jahati jerani alota zawarani muhiman akuma mandura zawarani otumanota turki dufe isillole imam ahmad jetan kuni irhabi ture yokina shabari terrorist ture jerani ummate chobya hangara jolle barum sabar sizu ture harra dugam batenna imam ahmad jechun akka sharq afrika ti asma kae akka ummata zallamame yokin ummata milame irredan amanti biranu rotti feu da fisan da batu turano firra lole hakala fajiru kana dunyan gotum be ummati to ko bicha alla fa ke al kani guya kitabo so baba se zabanni nami goyem sam hafer kanaf kan kana ummati etiopia wanni go du qabu namu amanti o vit mirga qab adda babai maka amanti birati malifu amame ne al kani guya maka urma wa sira qaba barkuni kuni sira qaba tokko amalle hikka qaba akam jalan biya Filistin itu biya Irak itu wani banan embasi Amerika tu embasi Amerika semua kah Filistin jadu hero way ada akasan jiban ni bekama mal kau dia jalan sah dam seingat aku mahu mati orang baik bodana kara hula embasi Amerika durandar bu Syarik Filistin jadi tiba saja dan akas hantir keti halkan guya lokasi ini saya afan ini yero wali waman bakato ada bapa Filistin saja dan amma kuni dupin tanum fakat nuduri kesisu halkan guya maskala ada bapa maskalanya taklah imanut boleh Mikael wamun tu mata makasani jalatus jipitus imamat atus hafizat atus nama wam tak makasani angka jolent teh hafaz de je chaguyo guya ranu to lesh malif barbajis tole yo sirri biyetti ka sadaja juta hemmo malif warri birao mirgan kamne bakato kasi jedame makan timogafa sirrio waye kana hunda taban ala godata malifini amantin to kota korratti fe am to korrattu duntane biyarratti fe am akabiyettin kana amanti to kota iban asuma jammara asuma jalkama gafa harra biyyi mootummaan jiru yookiin huseerri jiru kan kana godhan biyyattiin gaafa fursa tokko argattee rakkoon Itoophiyaatti bara meeqa meeqaan gahaatuma ture gaafa afamuutiin biyyi kun hundi kan dabaluuti jedhamu sudhe dhufata ummati har'umarraa kana beekuu qaba dubbiin kun dubbii eenyummaa balleessuuti dubbiin adda babaayii fi magaalaa keessa masqala akka addunyaatti tokkoffaa akka biyyaatti tokkoffaa jedhamee dhaabbamu kuni dubbiin dubbii hawiya yokin e nyumma tokko balle sani tokko irratti feuti kana ummati biye ko qaba ayye ahmad ibrahim galato me ulfado gadi fagenyan no fixite jirta wanti kuni akati bantu dalwota tin dirqisi sudafi akana mi dirqaman wan tayame afanta gezati dirqin baratu fi karma fi aiti anu mo raga tobay obarat tibba to kota bara tibba bu tibba shanjani ragadan wan kanam bor matu da jechuna do akata samo hango tika tufante jar kunimmo susulu pedin ke nyakana wan taka hojechu fe na kanjani amada ta tajran kana woni kuni bol magala ja lala amanti tane tikka boson kabano son tane siyasa da woni kuni siyasa e nyuma nama timballe subjema siyasa ni to pia kuni nama timballe subjema kuni ini to kwa amanti bu refate ini toko mo ma ada wan akati hanani mata ke nyero hedu gabrum satran raya yo dan ne akasmati dase
orang kanak kanak yang berani pun dua orang muda, akhata dan wan kanak absisha duran itu dua dia bini yang berani wahai dua nama agar kita, karena afisha Allah, wanita pun kanak fakata mani kejinya kanak istiadu kaba, wan kinci jere kerja fakir tu wan kanak istiadu kaba nanggar sudah cuci sontane, boleh tak ibu orang mungkin istiade kita tu sawa jawan tapi, ega sekarang tak kena buaya arah marasi boramna. Ega kau bijam tota atau tota kenya, sekatan kenya buaya hara karena fakata. Insyaallah, agak sekatan roti ni dia boleh dia berdua. Insyaallah, angkanya hara semua roti boleh menjera. Kini lain agak semua sekatan kenya tuan boleh intah. Ani agak matun boleh intah ni kerjuga lah tua main sih menjera. Insyaallah sekatan kenya hara jero biye kenya iran idia murirra boleh kafirne. Jero hal nung bijat dekat kufne sih murabuh nusa wanunda. Nilai warroni ada kabdari wang kanan rati dubatu peta kabdan kam kesatin namu dan desani kana ho mitian kuni ka sagale ummata balladi sagale ummata kenyati wanti biya kenyati nyuma kenyo talalatu amanti kenyo talalatu asirati ifan gabbahame dubatamu dan da wang teb kana patina mitian kuni kesani kana wasa kenyati tura marati gorana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.